Dha ergee jira qarshillee abbaa shittoo share godhi biyya keessa jirtaa mi dubbachuu hin dandeettu miree wanna baay'eedhaaf share godhi wushaa share fixan shuuf nama dhibba seenne agartanii takkamatti share godhi ati yaa bakila qarshii sin gaafanne qarshii nuu kenne hin jenne garuu namni qarshii kennee uummata san qarqaaruu barbaadu akka erguuf share godhi Oromoo laayikii walitti qoxxobdu tanaan mallaqa kenni lubbuu kenni walloon cinaa dhaabadhu jenneetiin isin kadhannaa yaa bakiloota bada bakillan kan uummata bakila akkana argeen beeku maaliif walitti qoxxobdan even share walitti qoxxobnaa ummanni walloo bar lubbuu isaa jijjiirraa hin qabne kenne ati kadhalallee neetworkii haadha fi abbaa kee obboleeyyan kee fira kee biyyatti dubbisuuf bitattee of harkaa qabdu neetworkii faranjii neetworkii arabaa neetworkii faranjii of harkatti qabattee sanuu maatii kee dubbisuuf intala janaajjantu yookaan immoo gurbaa janaajjantu san ittiin haasa'uuf of harkatti qabatte sah garuu ummata wallootiif waan qabdu kanaan share gochuun sitti ulfaata yaa bakil baay'isuu qalbii namaattu bakila malee bar harki namaa bakilaa miti garaan namallee bakilaa miti sammuun namallee bakilaa miti hin argitaa hin haasoftaa waan maraayyuu hin jetta garuu immoo rakkoo ummata walloo share godhutti qalbiin kan kee bakila mee bakilummaa gana geettu mee laal mee bar Oromoon kaleessa gaafa aanuletti dhumu gaafa calanqotti dhumu san walloo ka'ee baalee ka'ee harargee ka'ee gaafa aanuletti Oromoon dhumu san jechuu Oromoon dur maal jedhe beektaa? Arsi harargee Oromoo Oromoo harargeeti maal jedhe beektaa? Arsicha kiyya mormaaf harka muranii filaan gaara ciisaa arsittii tiyya harma muranii calleen gaara ciisaa arsicha kiyya osoo lubbuun jiru akkamittiin diina jalatti si dhiisaa yoo har'a diina jalatti si dhiise yoo du'ellee akkamitti boolla ciisa jedhee Oromoon kalee mammaaka kaleessati kun manguddoo irraa dhaga'ee walaloo kana yoon dogongore garuu dhiifama garuu manguddoo irraa dhaga'e arsicha kiyya harkaaf morma muranii filaan gaara ciisaa arsittii too harmaa fi morma muranii calleen gaara ciisaa arsii kiyya osoo ati dii akkamittiin garaa jabaadhee diina jala si dhiisa har'a diina jala si dhiisee yoo du'ellee akkamittiin boolla ciisa jedhee Oromoo harargeettu mammaakee jechuudha. Gaafa yoom gaafa aanoletti harkaa fi harmi abboota fi aayyota keenyaa murame san harargee ka'ee lukaan yeroo san imagine konkolaataan hin jiru ka'ee deemee dhufee arsii wajji lolee jecha. Oromoon har'a dhaloonni har'a jiru kun bakka barcaa bitaniif, bakka haraqee bitaniif, bakka shiroo bitaniif fi bakkuma waa itti waa kennanii sagalee taati keessattuu naannoo Finfinnee kana bicha irratti qabdee wal cokkolti. Yoo tokko nama aangoo qabu aangoo Oromoo wayii post godhee jira. Lafa wayii kenneefi isatu gaabbazeeni akkana godhe makiinaa kenneefi jedhanii wal hamachuu qofa. Ummata kee dhuguma wanti gootu sun yoo Oromoof ta'e ummata kee ka har'a diinan kokkee wal qabee dhaabbataa jiru kana yoo nama tokkos friendii feesbuuka kee jalaa qabaatte akka namni sun arguu share itti godhi. Dhimma walloo argitee bira hin kutin. Okay? Warri Jarmanii jirtanillee hundi keessanuu warri Ameerikaa, South Africa, Awurooppaa, Jarmanii, Ameerikaa, Kanadaa warri jirtan hundi keessanuu warri Jarmanii jirtanillee jechuu sadaqama faranjiin isinii kenniturraa kenna hin duutan. Mee ati du'i uummanni sun lubbuu ofii kennaa jira ati yoo yuuroo 20 baafte yuuroo 50 yoo baafte maal rakkoo qaba? Maal rakkoo qaba? Wanta akka rakkoo hin qabu bar. Uummata kanaaf uummata even akka ati Oromiyaa keessa teessee kabajamtu si godhe. Rasaasa uummanni sun dhukaasun wareegama lubbuu uummanni sun Achi jara ummata Habashaa kana jidduu taa'ee Oromoon Walloo kafaluun bar Oromoon Oromiyaa keessa jiru goota jedhamee jajamee kijiba jecha. Ummata Walloo qofa argitee nu sodaattee jiraataa jirra kabajamne. Sababnis ummanni sun goota ibidda waan ta'eef jennaan a'aa ka kun akkatti nuti marsinee nu jidduu taa'ee akkanatti rasaasan nu gubu Oromoo Oromiyaa keessaa immoo gaafa tuqnee jenne dubbiin nutti hammaatti dubbiin nutti badaadhaa jetteeti malee osoo akka onnee bakilummaa dhaloota Oromoo ka biraa kana argite osoo immoo beekte Habashaan dhugaa waaqaa isiniin jedha shimalaan biyyaa yaafatti. Shimalaan Oromiyaa keessaa ariitee biyyaa baafti. Ka dhugaa isiniin jedha sirees kama dhugaa isiniin jedha. Kanaafuu jechuun likki likkii walitti himna maaliif kijibna? Atiin Walloo farra $10 baasuu dadhabde, atiin Walloo farra $20 baasuu dadhabde. Akkamittiin waa'ee Oromoof Oromiyaa natti haasofta? Inde gudiidhaa bara keessattuu hayyoonni Oromoo baay'een keessan ukkaamamtanii teessan. Hundi keessanuu jechuudha. Qabsoo Oromoo kana gaafa isinitti kennin Oromoo hundaafuu Oromoon tokko akka du'uu qabu, Oromoon hunduu Oromoo tokkoof akka du'u jettanii nutti himaa turtan. Meerrere gochaaf jechi keessa wal dhaba. Mee ishi akkamitti isin amannam? Akkamitti wal amanna? Mee nutti hima. Mee akkamitti wal amanna? Mee natti as hima. Hundi kan kee. Tokkotu bar kiyaaroo maaliif Walloo akkana hin goone? Walloo dhumaa jira. Walloo akkas naan jedhe. Mee ati maal gootee hin jedheen. Ani hordoftoota baay'een qabu. Biyyee abbaa keetii nyaadhu yoo friend requestii keetirraa nama 400 qabaatte nama 400 sanitti share godhi. Yaa gadi galoo bakila. Dhaloota likiskisii akkamii bar akka taane bichaa ayyoo yaadu kana wallaahi na ajaa'iba akka malee jechuudha. Dhaloota likiskisii asumaan immoo dhaamsa tokko qaba. Namni haqa uummata Wallootiif jedhamtee qarshiin 10 sitti ergame. Namni haqa uummata Walloo akka qarqaartuuf jedhamtee jechuu birriin sitti ergame yoo mallaqa san nyaatte shiroo ittiin osoo hin taane biddeena shiroon osoo hin taane dhiiga jechaadha. Biddeena san foon ilmaan Wallootii fi dhiiga isaaniitiin irratti dhugattee foon isaanii nyaachaa jirta. Kanammoo sirritti itti yaadaa quba qabaadha hundi keessanuu jechuudha. Qarqaarsi uummata Wallootiif deemu hundi bira gahuu qaba. Keessattuu warri magaalaa Adaamaa jirtan. Warri magaalaa Adaamaa jirtan osoo isaan madaa isaanii tiisifne achi hospitaalaa itti xiixu jechuudha. Yoo garaa keessanii asaanbusaa fi biddeenan garaa keessan guuttattanii karaftan taate rabbi isinitti haa argu. Warri Adaamaa jirtan, warri magaalaa dheeraa jirtan, warri Walancitii jirtan, warri Mojoon jirtan, eveniif warri Finfinnee jirtan. Dhayxanii uummata kana wajjin faxaruu qabdan, madaa isaanii gara gaggalchitanii laaluu qabdan, tajaajiluu qabdan, dawarraa, nama isaan kunuunsurraa, fincaan nama isaan jalaa fuudhee kaasurraa gargaarsa gochuu qabdan.